Taa'u ta'aniith ilmarbuuxa, taa hidhamtu, taa marbuuxa, ta yoo waan isiin keessi jecha isiin keessi jirtu akka dubartiitti yaaman sanii jechuu sanii baranna. Isiin tun akkaataa lama qabdi jedhanii, akkaataan tokko akkuma hono ziiroo guddoo godhaniiti qabxii lamarra kaayanii, yookaan immoo maayyii jechaatti kun akkanatti dhuftii jechuudha. Sani gaa insha Allahu ta'ala barannaa jechuudha. Durallee gartee barannee dabarsinee turre, sani barannaa jechuudha. Gabaabdutti. Haaya. Asitti gaa hammaalata, hammaalata, taan tun gaa isiin maal jenne? Dura yoo gartee isiin harakaa qabaatte, harakaa dubbifneeti jecha isitti aanu gartee walitti qaraana. Yoommoo isiin gartee bakka isiin irra jirtutti fathateeni, kasrateeni, dammateeni haa qabaattu, fathaa, kasraa, dammaa haa qabaattu, yoo isii irra dhaabne immoo akka haati irra dhaabnaa jenne. Amma fakkeenyaaf kana hammaalata yoo qaraanee gartee jecha itti aanu walitti fufne, yoommoo taa'uma kanarra ka dhaabnu taate immoo hammaala jennee dhaabna jechuudha. Haa sukuunaan irra dhaabnaa jennee akkuma duraan baranne sanii jechuudha. Haaya, rahmati, alqaari'atu, saw'ata, shajarati, sakratu, kalaalatan, kaadhibatin, thalaatatun, macdiratan, macduudatin, sayyaaratun. Taan marbuuxaan takka taan hidhamtuun akkana fakkaatti jechuu. Haaya, taan taanoo maal jedhaniini? Taa'u ta'aniitul munbasixa jedhaniini. Tun taagaa tammallee tun jecha keessatti gide isiin si seentu akka gartee dubartiitti jechi sun dubbatamu, tagammoo gartee ta banamtu jechuu, takka ta diriirfamtu jechuudha. Isiisan irraa insha Allahu ta'ala kunoo qaraana. Haaya, isiin kunoo tana fakkaati, taa'uma banaa ta gartee tanuma beenu sani jechuudha. Thamaraati, aayaatu. Haaya, taa marbuuxaa takka taa hidhamtuu san yeroo isii irratti dhaabnu maaliin dhaabne jenne? Haa sukuunaa goonee irra dhaabnaa jenne. Taa banamtuu tana hoo, diriirfamtuu tana, fataateeni haa qabaattu, kasrateeni, dammateeni, fathaa takka kasraa takka dammaa haa qabaattu, akkuma sukuuna gooneeti irra dhaabne jechuu. Isuma san akka sukuuna goonee irra dhaabne jechuu. Sun akkami? Thamaraat, aayaat, bilkhayraat jenneetuma sukuunaan isuma irra dhaabne jechuu, ka haa hin goonu jechuu. Muslimaat, xaafizaat jennee irra dhaabne jechuu. Ammoo moo qaraatiidhaaf muslimaatin, xaafizaatun, caabidaatin, والمرسلات، والناشرات، والمحصنات. آية، أنعمت، أزفت، أكملت، عزمت، غلبت، ورضيت، رحمة الله. آية، امرأة العزيز، وجنات وجنة نعيم. نون شدة تقونيتي غنة تقوني جنمتي قرآن خيسا جزاك قرانو كسي قرانيتو وجنة نعيم. آية، فطرة الله، بنعمة ربك، غيابة الجب، شجرة، كلمة، بقية. إن شاء الله تعالى درسين تنسينو قباب دودا أسمرة راوانا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.